Wa afdalul qurubaat, ammaas waan Rabbitti akkaan nu dhiheysurraahi jechuudha. Wa arfa'ul hasanaat, ammaas toltuu keeysatti irra sadarkaa oliiti jechuudha. Wa akbarul munjiyaati min al'adhaabi wal uquubaati. Rahmaan Rahiim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل العزة والسعادة في لزوم شريعته والعمل بأحكام دينه، ورحم من شاء عباده بالإسلام وهداهم إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بين لأمته ما حل وحرم ووجب واستحب وكره بأجمل بيان وأوضحه، فلا يزيغ عنه إلا هالك خاسر. فصلى الله عليه وعلى آل بيته وأصحابه وإخوانه الآتين من بعده وسلم وبارك حتى تقوم الساعة. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، يا من تحبون الله ورسوله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Jaalawwan iimaanaa, yaa warra Rabbii fi Rasuula jaalatu, yaa warra jannata Rabbiitiif dharra'u, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waltajjii khayriidhaa arraan tana madachii tana keessaa bakka Rabbiin jaalatu keessatti, mana isaa masgida Rabbii keessatti waltajjii qophooytee afeerraan nuu godhamte kanarratti, anilleen ka isin dura taa'u kun, isinilleen akkasumatti, jaallawwan bebbareedoon kun warri afeeramtanii as dhuftan, baga Rabbiin carraa tana nuu laaffisee. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkasuma obboleeyyan keenyalleen, warri hiriyyaan haadha abbaa keenyaa, hiriyyaan obboleeyyan keenyaa, hiriyyaan ilmaan keenyaa, warri fooqii qafiiraa tanarra jirtanilleen kabajamoon, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra waliin gorsa kanarraa faayidaa Rabbi nu haa godhu. Alhamdulillah, fooqii qafiiraa hogguu ja'an maaliif niin gammada? Maaliif hin gammada seetan? Ganda kiyyaatu qafiira. Dirree Dhawaa Qafiirattiin dhaladhe, sanna yaadachiisa. Sanna yaadachiisa. Saniifuu gaa as keessatti fooqii qafiiraa Naayiroobii keessa jiraachuun yaadannoo bareedduu taate jechuudha. Tanaaf wanni inni itti gammadu. Akkasuma hawaasa kiyyallee warra fooqii qafiiraa irra garuu hundi kabajamoon, Rabbi sinaa milkeessu. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Niyyaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Aanaa aantii keessan biraa fagaattanii, obboleessaa fi obboleettii teessan irraa fagaattanii, akkasuma ammaas haadha abbaa keessan irraa fagaattanii, fira keessan irraa fagaattanii, lammii teessan irraa fagaattanii, Rabbiin haadha abbaa isinii haa ta'u. Rabbiin aanaa fi aantii Rabbi isinii haa ta'u. Mukaacitaa obboleeyyan Rabbi isinii haa godhu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Isinillee warri as jirtan walumaan Rabbi isin haa milkeessu. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Duba obboleeyyan kiyya, wanni arra wajji laallu, qabxiin arra wajji laallu waan akkaan barbaachisaadha. Waan jiru muslimaa keessatti lafee duydaa waan ta'e jechuudha. Sadiif anilleen Rabbi naa laaffisee, isinillee waan dhageessan warra waliin itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin jaalala isaa isinii haa kennu. Ahibbatii fillah, jaallawwan iimaanaa، فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، toltutti wal ajajuu fi hamtuurraa wal dhorkuun، أي أمر الناس ونصحهم بفعل ما أوجب الله عليهم، ربي waan dirqama namarra godhe. Obboleeyyan ifii, haawwan ifii, abbootii ifii hundumaaf waan Rabbiin dirqama namarra godhe dhaamsa walii dabarsuun, wal beeysisuun, وترك التفريط والتقصير فيما فرض, waan Rabbiin ammaas dirqama namarra godhe irrisuu keeysatti akka irrinni hin dhufne, وعدم الإخلال به, haqa Rabbii akkan irrisne, waajiba Rabbii dalaguu walii dhaamuu, haqa Rabbii akkan irrisne walii dhaamuun, ونهيهم عن الشركيات والبدع والمعاصي, shirkiidhaa fi bid'aadhaa fi diliirraa wal dhorkuun, ونصحهم باجتنابها, akka gartee namni waan hamtuu irraa fagaatu, akka namni shirkii irraa fagaatu, bid'aa irraa fagaatu, dilii irraa fagaatu, fedhii lubbuu jala deemuu irraa akka fagaatu walii dhaamuun, والبعد عن أهلها ودعاتها وقنواتها وأماكنها ومواقعها, akkasumatti nama badii qabu, nama shirkiidhaa, nama bid'aadhaa, nama diliidhaa irraa fagaachuu. Fakkeenyaaf, tamsaasa social media adda addaa hawaan badiidhaa tamsaasu, hawaan Rabbiin haraam godhe tamsaasu, waan akkasiitirraa hiis fagaachuun. هي أهم المهمات, waan gartee akkaan nama yaachisu, waan namni itti yaadda'uu qabu, waajiba ta'a jechuudha. وأفضل القربات, ammaas waan Rabbitti akkaan nu dhiheysurraahi jechuudha. وأرفع الحسنات, ammaas toltuu keeysatti irra sadarkaa oliiti jechuudha. وأكبر المنجيات من العذاب والعقوبات, qixaaxa Rabbiitii fi rakkoo adda addaa irraa illee ta nama baraartu jechuudha. Toltu walii dhaamuun, hamtuu irraa wal dhorkuun. بل هو واجب عظيم, dirqama guddaadha, waajiba guddaadha. لأمر الله به حيث قال سبحانه, Rabbiin سبحانه وتعالى akkana ja'a Qur'aana keeysatti: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Isinirraa haa taatu murni tokko, ummanni tokko, warri toltutti ajaju, warri hamtuurraa dhoorku isinirraa haa ta'u jaa Rabbiin تبارك وتعالى. ووجوبه ليس على الحاكم فحسب, dirqamni toltutti ajajuudha, hamtuurraa nama dhoorkuudha, nama gartee ajajaa qofarratti miti. أو من نعم بل على عموم المكلفين ذكورا وإناثا بقدر استطاعتهم. Wanni kun sheeka qofa hin laallatu, imaama masgiidaa qofa hin laallatu, ustaada qofa hin laallatu, nama da'waa godhu qofa hin laallatu. Nama gartee hunda, nama muslimaa hunda irratti dirqama ta'a jechuudha. Namu akka humna isaatti, akka taayitaa isaatti, namuu toltutti wal ajajuu, hamtuurraa wal dhorkuun dirqama ta'a jechuu. Fakkeenyaaf, namni tokko yoo mucucaatee kufuu fedhe karaa kanarratti, lakkii ani hin danda'u, dubbiin tun nan laalchistu akkuma hin jennetti, namuu cehee nama san baraaruuf akkuma qabuu deemutti, diliirraa harka wal qabuunis, toltutti wal ajajuunis namuutu irrattuu dirqama ta'a jechuudha. Guyyaa takka warra nu dura dabre keessaa, ulamaa'ii gurguddoo gaggaarii nu dura dabran keessaa nama tokko ummanni magaalaa keessatti ka arrabsu takkaa hololuun arge. Aboo, maaliif loltaniin, maaliif nama kana arrabsitaniinii je'een. Bar namni kun badii dalagee akkanan lollaan, saniif akkana arrabsinaa jennaan, maal fideef fakkii ni beeytanii? Amma gurbaan kun osoo karaa deemuu hallayyaa takka keessa yookaan gufatee boolla takka keessa yoo kufe akkam gootanii je'een. Wanni goonuu itti ceeneeti dafnee harka qabnee baasnaa. Achi keessa dhagaatti hartanii jeen. Lakki, ittiin harru, isa san harka qabnee harkisnee baasnaa ja'anii. Hoggaa kana maal je'een? Bar namichi kunis hallayyaa takka goda dilii keessa kufee jira. Hallayyaa dilii tanni keessa kufe kana keessa maa dhagaatti hartanii je'een. Maaliif isaaf quuqamtanii? Rifattanii fi harka qabdanii baasuu qabdan malee abaaruu yookaan arrabsuu hin qabdanii jeen jechuu achi keessatti. Kana gaa toltutti alajajuun, hamtuurraa wal dhorkuu jechuun kaayoon isaa kana. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinirraa haa ta'u murni tokko warra toltutti wal ajajuu, warra hamtuurraa wal dhorku jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam maal ja'a hadiisa keessatti? "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisaanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wadhalika ad'afu al-iimaan." Namni isinirraa hamtuu arke yoo danda'e harka isaatiin haa jijjiiru, yoo dadhabe arraba isaatiin haa jijjiiru, yoo dadhabe qalbii isaatiin haa jibbuu jee Rasulli sallallahu alaihi wasallam. San irra laafaa iimaanaatii jee jechuudha qalbiin jibbuun san. فقوله صلى الله عليه وسلم "من رأى منكم منكرا فليغيره"، رسول صلى الله عليه وسلم jechi isaa namni isinirraa arke hamtuu haa jijjiiru jechuun من هذه هي الشرطية، وهي من صيغ العموم، فتعم كل من رأى المنكر. Saniifuu gaa nama hunda laalchisa. Nama gartee namuma badii arke, nama obboleessa isaa dogoggora irratti arke, namaa'uu badii takka arke hundaa'uu laalchisa jechuudha. Toltutti wal ajajuu, hamtuurraa wal dhorkuun nu hunda irratti dirqama ta'a jechuudha. Akkuma namni tokko nu biratti beela'uun garaan hin dandeenyetti, akkuma namni tokko nu bira rakkachuun, nu biratti daara'uun, nu biratti dheebochuun, nu biratti beela'uun nu naasisee garaa nu hin dandeessisnetti, akkasumatti obboleessi keenya tokko yoo dogoggora keessa jiraates nu naasisu qaba, nu rifachiisu qaba, isaaf garaa nahu qabna, isaaf quuqamuu qabna jechuudha. Nyaata dhugaatii daran, uffata daran jechuu. Obboleeyyan kiyya, warra harka wal qabatee tarkaanfatu Rabbi nu haa godhu. Warra daawwitii walii tahee, wal gorfatee, wal hammatee daandii jannataa waliin deemu Rabbi nu haa godhu. Tokkoo keenyallee Rabbi nu hongeessin. Obboleeyyan kiyya, duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Muhammad kana irra caalaa ummataa godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra caalaa ummataan nu godhe. Maali wanni irra caalaatti taane san? Maal ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله" ja'a Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Irra caalaa ummataa taatan maaliin? تأمرون بالمعروف, toltutti wal ajajuudhaan, وتنهون عن المنكر, hamtuurraa wal dhorkuudhaan, وتؤمنون بالله jee Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. وقدم سبحانه واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على إقامة الصلاة. Rabbiin dubo toltutti wal ajajuu, hamtuurraa wal dhorkuu salaata dura durse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, مع أن الصلاة عمود الإسلام. Salaanni utubaa islaamaa, islaamummaa osoo tahee jiru, وهي أعظم الأركان, irra caalaa arkaanaa osoo tahee jiru, بعد الشهادتين, eega shahaadaa lameeniiti, لعظم الحاجة إليه, waan akkaan itti nama haajaan isatti haajamuun waan akkaan jabduu taateef, وشدة الضرورة إلى القيام به, toltutti wal ajajuu fi hamtuurraa wal dhorkuun waan akkaan dirqama taheef waajiba salaataa durallee durse jechuudha. ولأنه بتحقيقه تصلح الأمة. Toltutti wal ajajuudhaan, hamtuurraa wal dhorkuudhaan ummanni tokko tola. ويكثر فيها الخير, خير سنين هدماتي، وتظهر فيها الفضائل, والنجالان الرقارين هم دنو سنين هدماتا، وتختفي منها الرذائل, mucucaannini saniini dhabama jechuudha. Dogoggorri, mucucaachuun, karaa Rabbiitirraa bahuun, karaa Rabbiitirraa fagaachuun ni dhabamti jechuudha. Namuu hawaasni ka dhihaatu taha. Abbaan manaa ka Rabbitti dhihaatu, haati manaa ta Rabbitti dhihaatu, ilmaan ka Rabbitti dhihaatan, namuu ollaanis akkasumatti, gandiniis akkasumatti, namuu tolee ka waliin Rabbii isaa gabbaruu taha jechuudha. Carraa san Rabbi nu haa kennu. فقال تبارك وتعالى, ربي سبحانه وتعالى نجي. Walmu'minuuna walmu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Mu'mintoonni dhiiraatii fi mu'mintoonni dhalaadhaa gariin isaanii jaalalloo gariiti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warra khayrii irratti obboleeyyan ta'e, warra iimaanaan obboleeyyan ta'e, warra gaaddisa iimaanaa jala wajji jiraatu jechuudha. Maali hojiin isaanii? Mu'mintoonni dhiiraatii fi mu'mintoonni dhalaadhaa eega obboleeyyan Rabbii tahan, eega jaalalloo Rabbii tahan, karaa Rabbii irratti eega wajji jiraatan, hojiin isaanii maali? Gaheen isaanii maali? Wayanhawna ya'muruuna bilma'ruufi jee Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Gaheen isaanii Wanni isaan dalagan, toltutti ajajan, wayanhawna anil munkar, hamtuu irraa dhoorkan, wayuqiimuuna assalaata wayu'tuuna azzakaa. Laal, salaataa fi zakaallee booda fide Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Gaheen mu'mintoota dhiiraatii fi mu'mintoota dhalaadhaa toltutti wal ajajuu, hamtuu irraa wal dhoorkuudha jechuudha. وهو أيضا من أعظم الفوارق بين أهل الإيمان وأهل النفاق إذ قال جل وعلا عن المؤمنين ربي سبحانه وتعالى واي مؤمن توتا هجو مؤمن توتا في منافقون غرا غرمان إساني قد واي مؤمن توتا ربي هجو والمؤمنون والمؤمنات Ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bilma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar akkuma reefu dabarsinetti toltutti ajajan hamtuurraa wal dhoorkan jee. Wa qaala 'anil munaafiqiin munaafiqoota baanee Rabbiin maal jee dubo almunaafiquuna wal munaafiqaat munaafiqoonni dhiiraatii fi munaafiqni dhala dubartiidhaa ba'duhum min ba'd gariin isaanii ya'muruuna bilmunkari wa yanhawna 'anil ma'ruuf. Dhiirti gartee munaafiqaatii fi dubartiin munaafiqaatiis gaheen hujii isaanii maali? Hamtutti ajajuu, toltuurraa dhorkuu jechuudha. Hamtutti ajajan, toltuurraa dhorkan. Wa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ورسول الله صلى الله عليه وسلم موصوف بالقيام به حتى في التوراة والإنجيل حيث قال جل وعز الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر حتى رسول الليل bifa kana qabaachuu ture jechuudha. Bifa toltutti ajajuudha, hamtuu irraa dhoorkuudha. Ya'muruhum bilma'ruuf wa yanhaahum 'anil munkar jedhe Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Walqiyaamu bihi min wasaaya saalihiina li'ahlihim. Toltutti ajajuun, hamtuu irraa dhoorkuun dalagaa gabroottan gaggaarii warra nu dura dabreeti. Idh qaala Luqmaanul hakiimu libnihi. Luqmaan ilma isaatiin maal je'een? Yaa bunayya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma dubbatetti yaa bunayya aqimis salaa wa'mur bil ma'ruuf wanha 'anil munkar wasbir 'alaa maa asaabak. Yaa ilma koo salaata salaati salaata haqa sii eeggadhuu salaati wa'mur bil ma'ruuf toltutti ajaji wanha 'anil munkar Hamtuurraa dhoorki, toltutti ajaji, hamtuurraa dhoorki, wasbir alaa maa asaabak, rakkoo si mudatte irrattiis obsii je'een jechuudha. Saniifuu wanni nurraa eeggamu maali? Wanni nurraa eeggamu maali? Nuti arraan tana doonii takka gubbaa jirra. Addunyaan tun guutuun akka nama doonii takka gubbaa jiruuti. Dooniin tun garba gubbaa deemti bahara gubbaa. Kana Rasuulli sallallahu alayhi wasallam fakkii godhe jechuudha. Warra daangaa Rabbii irra dhaabbatee toltuun nama ajaju waardiyaa ta'e jechuudha. Taraafiika ta'ee makiinaan amma akka wal hin dhooyne, akka walitti hin buune, akka balaan hin dhufne Rabbi balaa namarraa haa qabu, bobbaa galaa teessan Rabbi nagayaa haa godhu. Rabbi balaa isinirraa haa qabu. Fakkeenyaaf taraafiikni wanni karaa irra godhameef maali? Makiinaa tana faraqaan dabarsa ta'as ta kallattii tanaan dhuftu hundinuu akka walitti hin buune faraqa faraqa dhaabee wal dabarsee akkasin nagayaan gaggeessa jechuudha. Daanyaan maalii fi dirree kubbaa keessa godhama? Taphattoonni kun akka walitti bu'anii foul seenanii akka walin miine, akka daangaan dabarre, daanyaan sararaatii fi jidduus kana adda eegan. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jirutti tiraafiika khayrii godhe. Eenyu isaan? Warra toltuun nama ajaju, warra hamtuurraa nama dhoorgu. Namni kun karaa irraa bahee akka kara biraa hin deemne, akka dilii wajji walitti hin gufan, akka Rabbirraan fagaan, akka kasaaraan isa mudan. Maaliif taraafiika Rabbiin godhe? Eenyu? Alaa ra'sihim al-anbiyaa. Dureeleen isaanii eenyu? Gurguddaan angafoonni isaanii ambiyoota Rabbii, alayhimaa wa alaa nabiyyina assalaatu wassalaam. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam isaanii jechuu. Taraafiikoonni gurguddaan warra ilma namaa kana sararra dhaabbatee badiirraa eegu, daangaa Rabbiitirra dhaabbatee warra badiirraa eegu isaan. Eegasii hoo? Sahaabota Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Eegasii hoo? Taabi'oota, Rabbi rahmataa haa godhuuf, atbaa'u taabiciin. Oofigaa akkasumatti gabrootan Rabbii gaggaarii, warra gaarii hojjechuudhaan nu dura dabre hunda, warra amna isaanii hordofe jechuudha. Ilaa guyyaa arraan tanaatitti taraafiikni sannuma jira jechuudha. Eenyu? Ulamaa'ota keenya gurguddaa, imaamota keenya gurguddaa, warra khutbaa nuu godhu, sheekotii teenya gurguddoo, warra majlisa barsiisu, warra darsii barsiisu, warra daawaa godhu. Kun hundinuu maali? Taraafiika diinaati jechuu. Rabbiin taraafiika godhee hawaasni kun rakkoo keessa bu'uurraa, daangaa dabruurraa akka ifin halaakne, akka balaa keessa hin buune eeguuf Rabbiin isaan godhe jechuudha. Akkasi fudhachuu qabna, obboleeyyan kiyya.